ani hamman abbaa meetii faana jiraadhutti baay'ee tokko jarjareen jira jechuudha. Baay'ee jarjareen jira. Yeroo viidiyoo kana hojjedhu hundi keessanuu natti duuluu dandeessu. Na arrabsuus dandeessu garuu I don't care ammaani yerootti isan dur miidhame sana kaasaa argadhudha jechuudha. Kanaafi yeroo darbe jechuudha jaarsummaan nu taa'amee namni walitti qabamee jira argitanitti maraatee akka obboloonni isaa nafni maazariin kiyya nafni maaliin jaarsummaan nu taa'amee ture. Jaarsummaan nu taa'amee manni murtiisii jaarsummaadhaan haa ilaalamuu jedhee ture waan hundumaa ani aggachiiseen ture dhorkatti baaseen ture. Jaarsummaadhaan ilaalladhaa abbaa maaliidha magaa abbaa maalii jedhamna harkaa badee abbaa firaa tokko karaa isaas abbaa firaa tokko karaa koos abbaa firaa tokko nama tokko jechuun dhimma kana dubbii kana akka ofiisaatti qabatee kan nama walitti qabee nama fidee dubbachiisee bakka araarates yoo dubbii qita taates kan fidu jechuudha. Nama tokko fidannee turre karaa koos nama tokko karaa isaas nama tokko fidannee achi booda jaarsummaa walitti qabannee turre jechuudha. Iddoo kana jaarsummaa nu ilaalamee ture. Anis amma dubbii isaa barutti hin dubbadhu deeman cal jedhee jechuudha. Hin dubbadhu deeman cal jedhee dhiise jaarsummaa nu ilaalame. Jaarsa sana keessa jaarsa nama 8 immoo meeqadha? Nama 8 walumatti jechuudha. Gara nama 8 immoo gara nama meeqaati gaa? Gaa'ela diiguu jechuun salphaa waan hin taaneef yeroo jaarsummaa sinuu beektu warri jaarsummaan akkanaa gootanii beektan. Jaarsummaa sana hundumaa irratti miila irratti na kufa. Ana miila irratti na kufu maal naa fayyadaan jedhe. Wosh faayidaa. Inni karaa qulqullummaa miti kan inni araaramuu barbaade karaa sirriis miti. Waanuma tokko jechuudha karaa ittiin na balleessu sana balleessuudhaan isatu nama hamma sana keessatti gadadee miila koo qabatee dhiifama naaf haa gootuun araarama. Kutaa morba hin barbaaduun jedhe bakka hin barbaadu waan hin barbaadu bakka nagahee jira hin beektan isiniin jedhe ni uumaan beektan waan afaan isinitti himu malee waan jira hin beektan waan ta'e wanti kun nageessee jirti ani humaa waan himadhus waan haasa'us hin qabu garuu achi waraqaa achi abbaa firaadhaan fudhadhaa deemaa jennaan akkuma dubbatamee ka'eetu deebi'a waan ta'eef achi fudhadhee bahe malee waan haasa'ullee hin qabu jedhe. An ammas taana safaan waan haasa'u hin qabu. Allaayifii koo durna jalaa gubate duraan jechuudha natti mul'achuu didee nagaarra di wanti ta'e jechuudha. Isan jiraachuu barbaada. Maaltu na gubee maaltu na guggube maaltu na ashaare maaltu na ashaare. Abbaa meetis taanaan nama an dura beeku ijoollummaadhaan tokkummaa haa osoo hin jedhin nama beeku. Innillee kanaaf garaanarraa kutachuu dadhabee nafaana olii gaddeema. Ammallee sappoortii isaatu akkasuma ibsaa jira waan sin beeku. Bor maaliif beektu bor iftaan yeroo booda hin argitu waan ta'eef sinitti himaan jira bara. Yeroodhaa booda hin argitu waan ta'eef. Hin argitu waan ta'eef. Dubartiin nama ishee qanansiisu tokko qabaanna akkuma mastaawotii walawwalamaa bahu iftii. Ifaa dhufti qoshoreen taatu daalattiin taatu hin fokkattu. Fokkattuumti jechuun fokkisteen hin jirtu garuu appiiraansii namni itti ilaalee kun bareedu kun fokkistee hodhisan dubartiin qananii qabdu fakkeenya maallaqa qabdu soorettii taate koo isheen akkamii ishee baqqaayam akkamii isheetu ifaa deema jechuudha. Ifaa deema. Ishee fuuli qaqqajeelee funyaan akkas ta'e maal ta'e immoo jiruun kun gaafa itti baddee ishuma daaraa fakkaata. Namni nagaa bultee hin jedhu. Yoo mana keessaa tole jireenyi tole bakka waan ati fayyadamtullee waan hundi keellee bifa kee tolchaa deemaa keessa keellee ijaaraa deema. Ani isa kanan barbaade gubadheera jechuudha. Ijoollummaattis rakkoo argee ammallee naan taane waan ta'eef deemeen jiraadhaan jedhe bakka. Kana na dhorkitu sin na dhorkitu. Aqeen jiraadhaan jedhe jireenyaan jiraadhaan jedhe waan namni kee jiraatu hin jiraadhaan jedhe konkolaataa namni qabatu hin qabadhaan jedhe bakka erga ta'e mana namni keessa jiraatu hin jiraadhaan jedhe kanan barbaade bakka maal kana caalamee maal godhinaan jettu isin maal jettu lakkiisii jettanii na gorsitanii anillee kadhadhee jaarsummaa nafnee maaliin hin nafne amma waraqanni keenya gara mana murtiitti deebi'eera maal gochuu gaa'ela jiskuudha. Erga gaa'elli jigee booda ashee waynaa abbaate gana haaraa wayi dhiira haaraa wayi waan bidadhu moo dhiira haaraa miti baay'isee namicha haaraa wayi nama wayi miti namicha dura na beeka garuu yeroo sana hin biteenyummaan koo yookaan hillikii xiiqii qabachuun koo waggaa hamma kana booda akka walitti deebinu taasise jechuudha.
Maarakkoo qaba. Amma jiraa yoo ta'e iyyuu ana miidhuuf malee ana fayyaduuf miti. Waan sinin jedhaba mana gochuudhaafidha kan inni as deebi'aa jiru. Waan ta'e na godhuudhaaf hillikii wayii natti ba'uudhaaf asirriitti of qaamni koo isa sodaateera. Bakka sitti beekama gaafa waan ta'e ta'u sitti hin dhaga'amu. Warri haadhaa fakkeenya iddoo wayii fagoo jiraatanii ijoollee isaanii yoo dingata waa ta'an dhukkubsatnaan keessi isaanii hin beeka. Itti dhaga'ama hin nanna'u waan ta'e qalbii isaanii fa'aa fuffuudhama maaltu ta'e laata jedha kanan jedhan malee itti dhaga'ama. Yeroo dhufanii arga wii anoo natti baramee turedha kana baay'ee natti beekame maaltu maal ta'e yaadda kana edhaadhu. Kanaaf anillee ofii kornarratti natti beekameera wanti ta'e jechuudha. Natti beekameera. Baay'is obseera. Kanaaf lammanni as naqabeena kee sit godhutti wal'aansoo qabamu ani. Tokkuma jiraatama addunyaarra deebi'ee namni dhufu jira. Lubbuun immoo tokkittii dhumadha. Namni immoo kun akkuma salphaatti of ajjeesaa argitamte. Gidduu kana waan irra turre beektu. Iskeettiin dubbadhu malee. Lubbittiin ishuma akkuma tasaa waanuma tokkoon xil jettee deemtee deebitee hin deebinedha jechuudha. Kanaaf waan si sodaachise waan keessa keetti intinii ta'e tokko ofirraa gootee akka barbaadite ijoollee kee guddifadhu. Bichaa ijoollee kee akka barbaadite ijoollee kee guddifadhu. Ijoollee kee irraa dhabamte kanaa gadi ta'u. Kanaa gadi si jalaa ta'u. Hamma amma rakkatan hamma amma dhiphatan kanaa gadi ta'u jechuudha. Kanaafuu anamma laayifii haaraa tokko jalqabuuf jireenya haaraa tokko bakka durba heerumuuf qophooftee akkam isheen duriin boossi isheen durii miti isheen duriin boossi isheen durii furrii laxxafaa meekaappis hin dibattu garuu wanti jalaa badullee hin jiru fuuluma ishee qulqulluu kana waan ta'eef meekaappiin ishee jalaa badu furrii laxxafaa imimmaan corcor godha dhiisedhanii uffatumaa irraa xaxxa warri durii jechuudha warri hammaa asirra baatee gammachuudha laayifii jiraachuu deemti nama jaallattu tokko xuufee ishee furachuufidha asirra baatee hin maraatti sirba qabsoo sirbitee sirba cidhaa sirba hin beektu anamma isa keessa hin jira jechuudha. Bakka maa gochuu hin danda'a hingaa maal kanaa ol akkamitti jiraatama mataa olidha jechuudha mataa ol natti ta'e bar wantichi mataadhaa ol natti ta'ee jira. Kanaaf haala amma ani irra jiru kana jechuudha. Yoo suuta jechuudha. Suuta argaa deemtu. Suuta dhagaa deemtu waan ta'eef kanaaf anillee isinitti himaan jira jechuudha. Daqiiquma kana gidduutti haalli dukkanaa'eetu viidiyoon kiyya isa duraarraa saammaa garaagarummaa uumaa dukkanaa'aa jechuu isaatii 12 darbeera isiniin jedhanna. Anyways shamarranii yeroo baay'ee shamarrantu na hordofa waan ta'eef murteeffadhe maal isinitti fakkaate? Maal isinitti fakkaate? An kana murteeffadheen jira. Shirbittiin jechuun barbaada bakka niin jiraadha. Ijoollee kiyyan guddifadha. Meetiinis fataa itti jiraattu. Bakka ijoollee isaan kun immoo abbaa isaanii immoo akka seerri mana murtii eeyyameefitti yeroo isaa eeyyamame guyyaa isaa eeyyamame haala isaa eeyyamame ijoollee isaa dubbisuu ijoollee isaa fudhatee deemee bashannansiisuu akka barbaade godhu mirga isaati. Ijoolleen abbaa isaanii irraa hin citan. Akkaataatti gargaari jedhametti hin gargaara. Akkaataatti dubbisi akkaataatti jedhametti immoo ijoollee isaa hin dubbisa ijoollee isaa hin kunuunfata jechuudha. Kun kana kan karaa jiraaf karaa ijoollee isa kana. Meetii immoo abbaa ishee faana wal argitee abbaa ishee ani immoo abbaa ishee faana hin jiraadha jechuudha. Abbaa meetii faana hin jiraadha jechuudha. Waggaa tokko taa'e gara waggaa tokko ta'utti deemaara bakka amma waggaa tokko ta'utti deemaara jechuudha. So an kanarra hin jiraan isiniin ishee qarqar bakka. Dubartiin dhirsa gaafa hiiktee kaatee qarqar jettu xuruudha sin. Maaliif namicha sana gaabbisiisuu qabdi. Malee dakarrattee kanatti baattee kotota baattee hidhii gadi buustee daalachuuf deemtaa baga'uu dhiise namni bira baga'uu kun isheedhaa sila baga'uu dhiise maal fakkaatti kun bagayuu dhiiseedha maal fakkaatti kun bagayuu gaafati qam jechaa deemtu immoo isheen itti baatee
maal ijuu ishee nutti baate akkamii maal argattee maal keessa jirti itti tolee jira wi itti tolu inni kan bagatti tolee juuti baga inni garashii jiru baga sa'u dhiistee durbaa isheen fakkaatti argitanii amma itti tolee jira warri garashii jechuudha warri garashii so habiiboche kanarra jiran siniin jedha yaada keessan immoo dub godhaa gaa poozitiivis haa ta'u negatiivis weelkaam himaan dubbisaan siniin jedha ciao